Jijjiirraa maallaqaa akkuma beekamu karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaa yookaan awwaala akkuma beekamu guyyaa hundayyuu biyyoota 20 qabadhee dhufaarraallee biyyoota 20 qabadhee dhufee hin jiraan jechuudha. Hordoftoota kabajamtoota maamiloota koo nagaa waaqayyoo isin dagannee nagaan waaqayyoo manaa fi kallattii jirtanitti isiniif haa ta'u. Warroonni mana kanaaf haaraa taatan noora manni kun mana keessanii chaanala kanas sabskiraayib shee laayik gochuu hin dagatina. Warroonni mana kanaaf immoo maatii taatan shee laayik gochuu hin dagatina isiniin jedha. Guyyaa har'aa immoo kan qabadhee dhufe akkuma beekamu kanneen akka Ameerikaan doolaarii, Kanaadaan doolaarii, Awustiraaliyaan doolaarii, Duubaa dirhaama, Saawud Arabiyaa riyaala, Kuweet diinaara, Bahareen diinaara, Chaayinaa yewaanii, Joordaan diinaara, Swiis biraankii, paawundii, yuuroo, turkii liiree fi kan kana fakkaatan qabadhee dhufee jira jechuudha. Guyyaa har'aa immoo karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan baay'ee qannasee jira jechuudha. Kan kaleerra qannasee jira jechuudha. Guyyaa kalee baay'ee dabalee ture. Guyyaa har'aa immoo qannasee jira jechuudha. Birrii 2, birrii 3, birrii 4 qannasellee jira jechuudha. Guyyaa har'aa karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan qannasee jira jechuudha. Baay'ee qannasee jira jechuudha. Guyyaa har'aa akkuma jedhe qannasee jira jechuudha. Biyyoota inni qabadhee dhufe qannasanii jiru jechuudha. Kan hin qannasne jechuudha. Akkuma kalee kan jiru birrii Yemen qofaa jechuudha. Birrii Yemen malee biyyoonni hundumtuu qannasanii jiru jechuudha. Guyyaa har'aa qannasanii jiru jechuudha. Gabaabumatti amma Ameerikaa doolaarraa hin ka'aa jechuudha. Ameerikaa doolaariin tokko karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 100 fi birrii 59 fi saantiba 24 jechaadha. Guyyaa kaleechaa birrii 100 fi birrii 61 fi saantiba 30 ture jechaadha. Guyyaa har'aa qannasee jira jechuudha. Gabaabumatti kan itti aanu Kanaadaadha. Kanaadaa doolaariin tokko karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 100 fi birrii 13 fi saantiba 70 tokko. Kan itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaariin tokko karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 100 fi birrii 2 fi saantiba 0 tokko. Hoomarri haalli tokko karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 400 fi birrii 13 fi saantiba 35. Kan itti aanu Duubaa dirhaamiin tokko karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 43 fi saantiba 26. Saa'ud Arabiyaa riyaalli tokko karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 42 fi saantiba 41. Kan itti aanu Kuweet diinaarri tokko karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 500 fi birrii 17 fi saantiba 49. Kan itti aanu Bahareen diinaarri tokko karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 400 fi birrii 22 fi saantiba 06. Chaayinaa yewaanii tokko karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 22 fi saantiba 06. Joordaan diinaarri tokko karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 200 fi birrii 24 fi saantiba 45. Swiis biraankiin tokko karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 100 fi birrii 88 fi saantiba 91. Paawundi sterlingiin tokko karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 200 fi birrii 10 fi saantiba 16. Yuuroon tokko karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 100 fi birrii 76 fi saantiba 48. Kan itti aanu Kuroonnaadha. Kuroonnaan tokko karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 16 fi saantiba 30. Turkii liireen tokko karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 4 fi saantiba 10. Ijipshaan paawundiin tokko karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 3 fi saantiba 15. Kan itti aanu Yemen haalli tokko karaa itoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan 0 saantiba 65. Kan itti aanu Israa'el sheqelaan tokko karaa itoo bilaak maarkeet
.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 44.48. Paakistaan ruupiin tokko karaa Itiyoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan 0.56. Hindiyaa ruupiin tokko karaa Itiyoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 1.86 sharafamaa oole yookaan jijjiiramaa oolee jira jechuudha. Kun karaa Itiyoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan jechuudha. Akkuma jedhe guyyaa har'aa hundumtuu biyyoon hunduu qannasanii jiru jechuudha. Birrii yemen irraan kan hafe biyyoon hundumtuu qannasanii jiru jechuudha. Karaa Itiyoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan yookaan awwaala isa jedhamuun jechaadha. Kan biraa immoo kanan jechuu barbaadu jechaadha. Warroonni Joordaanii fi Beer jirtanii jechaadha. Fakkeenyaaf birriin biyya Joordaan diinaara jedhama. Keessattuu warroonni mana madaa'ii jirtan diinaara miti kan fudhatanii doolaridha jechuudha. Akkasumas Beerut yookaan Lebnaan birriin biyya sanii paawundii jedhama. Paawundiin Beerut immoo baay'ee xiqqoodha jechuudha. Birrii Itoophiyaatii gadi birrii tokkichi paawundiin Beerutii birrii tokkichi Itoophiyaa hin guutu jechuudha, xiqqoodha. Akka birrii Paakistaan akka birrii Yemenii jechuudha. Birrii Yemen fakkeenyaaf 0.65 jechuudha. Birrii Itoophiyaa guutuudhaaf naannoo saantiba 35 irra ta'a jechuudha. Naannoo saantiba 35 irra ta'a jechuudha. Kanaafuu birrii tokkichi Itoophiyaa hin ta'u jechuudha. Birrii Yemenillee akkasuma jechuudha. Birriin Beerutirree akkasumas birriin Paakistaan illee birrii tokkicha Itoophiyaa hin ta'u jechuudha. Kanaafuu isinillee warroonni Beerut yookaan Joordaan jirtanii doolaarii fudhattu jechuudha. Doolaariin immoo baay'eetu jira. Anillee asirratti doolaarii naannoo doolaarii 3 maqaadhee jira. Ameerikaa doolaarii jedhe, Kanaadaa doolaarii jedhe, Awustiraaliyaa doolaarii irree jedheen jira jechuudha. Isa keessa immoo isin fudhattan Ameerikaa doolaarii fudhattu jechuudha. Salphumatti warroonni Joordaanii fi Beerut jirtan birrii biyya sanii osoo hin taane Ameerikaa doolaarii fudhattu jechuudha. Fakkeenyaaf Ameerikaa doolaariin tokko guyyaa har'a karaa Itiyoo bilaak maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 100 fi birrii 59 fi saantiba 24 irra eeggattu jechuudha. Kanaan irra eeggattu malee warri Joordaaniif yookaan Beerut keessatti warroonni mana madaa'ii jettanii jechaadha. Doolaarii kanaan saabbattu malee birrii biyya sanaa miti jechuudha. Egaa gabaabumatti kana fakkaata jechaadha viidiyoon kaarraa. Viidiyoo birootiin nagaa walitti deebinutti nagaa ta'a.